Kabajamo Obbo Shimallis Abdiisaa, Presidenti Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Kabajamo Obbo Gaazaalii Abbaasimal, Presidenti Mana Murtii Waliigala Oromiyaa. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota hirmaattootaa fi keessummoota keenya. Hunda dura kabajamtoonni miseensota caffee waamicha isiniif taasifame. Taasifameen yaa'ii idilee lammaffaa waggaa tokkoffaa bara hojii caffee jahaffaa kana irratti hirmaachuuf baga nagayaan dhuftan aanaa dhufu isiniin jaha. Waggoottan jijjiiramaa afran dabarsine keessatti qormaatilee nuqunnamaa turan injifannoon ceehaa balaawwan sababa uumamaa fi namtolcheen nu mudachaa turan irratti waliif birmachaa qormaata keessa teenyee injifannoowwan gurguddoo galmeessuun imala badhaadhinaatiif bu'uura kaa'aa yeroo jirru kanatti yaa'iin taa'amu waan ta'eef yaa'ii keenya kun haala addaa keessatti kan adeemsifamu jennee fudhachuu dandeenya. Kana malees yaa'iin keenya kun barri yaa'ii tokkoffaa paartii badhaadhinaa injifannoon dabaalamee itti xumurametti gaggeeffamuu isaa yaa'ii kana seena qabeessaa fi adda taasisa. Murteewwan jajjaboo yaa'iin kun dabarsee fi kallattiiwwan kaa'een qabannee hojiilee keenya itti aanan milkeessuun akka dandeenyus carraa gaarii kan nu uumame ta'uusaa yeroon ibsu gammachuu guddaa natti dhagahama. Bifuma walfakkaatuun bara kana waancaan hidha haaromsaa guddichaa godinaalee fi magaalota Oromiyaa keessa kan naanna'u yoo ta'u, karoora gama kanaan qabame milkeessuuf caasaan sadarkaan jiruu fi uummanni tokkummaadhaan dhaabbatee akka tumsu gaafachaa hidhi haaromsaa annisaa maddisiisuu jalqabuu isaa lammiileef kan ibsame ji'a har'aa ture. Kanaaf baga gammaddan baga waliin gammanne jechuun barbaada. Karaa biraan sababa hanqina roobaatiin gogiinsi godinaalee gammoojjii Oromiyaa keessatti uumameen qabeenya loonii irratti miidhaa guddaan dhaqqabeera. Hanqinni nyaataa namaas nu mudateera. Haa ta'u malee duudhaa fi aadaa waliif birmachuu fi wal hirphuu uummanni keenya qabu qindeessinee sochoosuu keenyaan miidhaan dhaqqabu malu xiqqeessuu danda'ameera. Ammas uummata balaa kanaaf saaxilame dandamachiisuuf tumsii fi deeggarsi taasifamu cimee itti fufuu qaba. Rakkoo deddeebi'ee nu mudataa jiru kana furuuf hojiilee jalqabne saffinaan raawwatamuu akka qaban carraa kanaan hubachiisaa kabajamaa caffee keenya galma gahiinsa hojii kanaatiif xiyyeeffannaa addaa kennee akka hojjetus mirkaneessa. Kabajamaa miseensa caffee, kabajamtoota hirmaattootaa fi keessummoota keenya. Caffeen bara hojii jahaffaa kun yaa'ii duraa fulbana 15 bara 2014 gaggeesseen hojii isaa tokko jedhee kan jalqabe yommuu ta'u, turtii hundeeffama isaarraa eegalee ji'ootan torban dabarsine keessatti ergama bakka bu'ummaa uummataa itti kenname itti gaafatamummaa olaanaan bahachuuf qaamolee mootummaa sadan waliin akka qaama galma waloo tokkoof hojjetutti qindoominaan hojjechaa tureera. Caffeen gamagama karooraa fi raawwii manneen hojii mootummaa waliin kurmaana lamaan darban gaggeessee fi hojiiwwan misoomaa, nageenyaa, dimokiraasii, bulchiinsa gaarii, kenniinsa tajaajilaa fi kan kana fakkaatan gara uummataatti qaamaan gadi bu'uun hojii hordoofii fi to'annoo dirree taasiseera. Kana malees yaadaa fi koomii uummata isaa dhaggeeffachuun hirmaannaa uummataa akka mirkanaa'uu fi sirni wal hordofuu fi to'achuu fayyadamummaa uummataa giddu galeeffate karaa idilaa'een akka hojiirra oolu taasiseera. Ciminaa fi hanqinaalee caffeen hojii hordoofii fi to'annootiin adda baase bakka qaamoleen mootummaa argamanitti dhiyaatee erga irratti mari'atame kallattii kaa'ameen booda tarkaanfiin fudhatame jijjiiramni dhufaa ture jajjabeessaa ture. Walumaa galatti ji'oottan darban torban darban gama hordoofii fi to'annootiin hojiilee raawwataman milkaa'oo fi muuxannoowwan gaggaariin kan irraa fudhatamaniidha. Kana malees abdiin uummanni keenya caffeerraa qabus dabalaa akka jiru kan agarsiisu yoo ta'u, kunis halkanii fi guyyaa hojjechuun itti quufiinsa uummataa akka mirkaneessinu kan nu gaafatudha. Gama biraatiin caffeen hojii isaa bara jalqabaa kanaan hudhaalee qulqullina dhaqqabummaa fi hojiirra oolmaa seerotaa hiikuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa tureera. Haaluma kanaan
caffeen seerota tumaan dambiiwwanii fi qajeeltowwan deeggaramuu isaanii fi sirnaan hojiirra oolaa jiraachuu isaanii itti fufiinsaan hordofamaa kan jiru yoo ta'u, gama qulqullina seerotaa eegsisuutiin ammoo hojiileen karoorsuu, wixineessuu, qorannoo fi qo'annoon deeggaruu fi wixineewwan seeraa hojmaatota caffee keessa akka darban taasisuun dhimmoota murteessoo waan ta'aniif hordoffii fi to'annoon gama caffeetiin adeemsifamu akkuma jirutti ta'e tumsii fi xiyyeeffannoon qaamolee mootummaas kan barbaadudha. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota hirmaattootaa fi keessummoota keenya. Yeroo ammaa rakkoon nageenyaa dhimmoota xiyyeeffannoo kabaja caffee kanaa gaafatu barbaadu keessaa isa ijoo tahee argama. Ummanni naannoo keenyaa sagalee isaatiin mootummaa ofii hundeeffachuun fuula isaa gara misoomaatti naanneeffatee yeroo jiru kanatti jijjiiramaa fi fayyadamummaa ummataa kan hin feene humni badii abaa oshaneen gochoota suukanneessaa raawwatuun ummata keenya darara hamaaf akka saaxilu taasisee jira. Kanaaf hojii nageenyaa fi tasgabbii ummata keenyaa mirkaneessuu yeroo kamuu caalaa dhimma xiyyeeffannoo olaanaa barbaadu waan ta'eef kutaalee hawaasaa fi qaamoleen nageenyaa hundi karaa gurmaa'ee fi qindoomina cimaa qabuun nageenya naannoosaa akka eegsifatu waamicha koo dabarsuun barbaada. Karaa walfakkaatuun saamicha lafaa fi ijaarsa seeraan alaa magaalota keenya keessatti mul'atan rakkoolee bulchiinsa gaarii tajaajila kenninurraa maddanii fi qaala'insi jireenyaa ammas qormaata guddaa ta'anii itti fufanii jiru. Yeroo ammaa ummanni keenya rakkooleen kunneen ariitiidhaan akka furamuuf abdii guddaan eeggachaa jira. Kanaaf olaantummaa seeraa kabachiisuun tajaajila saffisaa qulqulluu fi haqa qabeessa ta'e kennuun oomishaa fi oomishtummaa keenya dabaluun sirna daldalaa keenya ammayyeessuu fi to'annoo daldala seeraa alaa irratti taasifnu cimsuun rakkooleen kunneen akka furamaniif kutannoo fi miira aantummaa ummataatiin hojjechuu qabna. Asirratti rakkoon kanneen hiikuuf sochii taasifnu hunda kabajaan miseensi caffee dhiyeenyaan kan hordofuu fi kan to'atu tahuu gamanumaan isin mirkaneessuu barbaada. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota hirmaattootaa fi keessummoota keenya. Yaa'in idilee lammaffaa har'a eegalee gaggeeffamu kun gabaasa raawwii hojii baatiiwwan torban qaama raawwachiisaa mootummaa naannoo Oromiyaa kan bara 2014 irratti bal'inaan ni mari'ata. Keessattuu qormaata guddaa ummata keenyaa kan ta'e rakkoon nageenyaa, qaala'insa jireenyaa, hojii dhabdummaa, rakkoon bulchiinsa gaarii fi kenna tajaajilaa akkasumas raawwiin piroojektootaa fi kan kana fakkaatan irratti bal'inaan mari'achuun murtii ni dabarsa. Kana malees wixinee labsii nageenyaa fi tasgabbii ummataa eegsisuuf gargaaranii fi aadaa fi duudhaa ummataa gabbisan irratti mari'achuun ni murteessa. Dhumarrattis akkaataa heeraa fi seera taa'een baay'inni miseensota caffee argamuu qabanii yaa'ii kana gaggeessuu kan dandeessisu ta'uu isaa waan mirkanaa'eef yaa'ii idilee lammaffaa waggaa tokkoffaa bara hojii caffee jahaffaa kun ifaan banamuu isaa ibsaa. Yaa'in keenya kan milkii akka nuuf ta'uu galatoomaa horaa bulaa.